Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaaree 440 irra manni moofaan duraanii ka jiru lafa mandara ganda duwwaa 3 karaa guddaa abbaa 30 ta'e aanee lammaffaa irra isa jiru mana barumsaa burqaa qeerrootii fi burqaa giddinnaa itti dhihaata jechuudha. Akkasuma naanis manni Adaamaa kun mana tokko qofa jidduu nu jira jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Faamiliin qulqulluun, namni xaaxaa hin qabne, namni balaa hin qabne, ka falfala hin beekne kottaa bitadha. Nama lamaanillee adda qooddanii kaaree 220 20 illee godhuun ni danda'ama. Namni tokkichillee kophatti bitachuun ni danda'ama. Kaaree 440 4,200,000 jedhanii, nama gaarii yoo taatanii laalleetii gatii isinii dhidhisiisuu ni danda'anii. Faamilii kiyya warra gurgurachuu irra jiru kaartaallee maqama keessaniin isinii baasan, lafa dhumateeru waan ta'eef.